بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. أما بعد وأما قبل، فلله الحمد والمنة. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboloowwan khayrii ummata nabiyyillahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ummata tawxiidaa, ummata salaataa, ummata soomaa, ummata zakkaa, ummata hajjii, ummata xaacaa rabbiitii fi dhaabatan, ka rabbiin jaalattan, ka karaa rabbii keessatti agartanii qalbiin teessan khayrii yaaddu, marri keessaniifuu rabbiin walgeetii keenna kana walgeetii rabbi irraa gammade, ka isinis irraa gammada addunyaa akharatti, walgeetii akkasii rabbi nu haa godhu. Obboloowwan kiyya, du'aa'ii akka walin daganne insha Allah. Rabbiin anaa waa dubbatuuf isanii obboloowwan kiyyaallee rabbi warra guyyaa qiyaamaa bootaa khayritti wal gahu rabbi nu haa taasisuuti. Rakkataa keenya rabbi rakkoo nu haa baasuti, bakka nuun irraa dhukkubnu bullee rabbi nu haa yaaluuti, ummata agartanii barakaa qabu ka sa'aadaa qabu rabbi nu haa godhuuti. Waan hajamtan addunyaa akharatti rabbiin ariifataan rabbi sanii haa kennu. Diqqoof guddoo yakka kennallee rabbiin kenna harki isaa bal'aadha irra nu haa dabru. Umrii keenna haga nu hafe keessa barakaa ajaa'ibaa rabbii keessa nu haa kaayu, dhalaa kormaan, diqqaa guddaan isanii jedhe insha Allah. Obboleessa keessan Abu Abdurrahmaan. Yoo rabbi fedhe insha Allah mawduucan keenna waa'ee waan zulmii takka waan roorroo ilmi aadam dalagu, ka ammoo rakkoo isiin qabdu addunyaa akharatti, waa'ee zulmirraa insha Allah haasawuu hedna. Rabbiini warra tiffamee agartanii zulmirraa tiffamu, ka agartanii ummatallee haga danda'u irraa baraaru rabbi nu haa taasisu. Obboleewwan keessan jecha, rabbi subhaanahu wa ta'ala akka jedhu gargaarsa isaatiin eegalla. بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ربين akka jedhu: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. سورة مائدة، رب سبحانه وتعالى آية 72 رب سبحانه وتعالى كان جد: إنه من يشرك بالله، namni rabbi waliin waan biraa gabbaree Allahan dhiisee, tokkochummaa rabbii dhiisee waan biraa gabbaru, yoo fedhe haa dhakaa haa tahu, muka haa tahu, jinni haa tahu, malaayikaa haa tahu, eenyullee haa tahu, makhluuqa rabbi uumatee dachii kana kee jiru, samaa'ii kee jiru haa tahu, bakkuma fedhee haa jiraatu, namni rabbi waliin waan biraa kadhatee gabbaree waan rabbii malu nama biraatii kenne, nama san rabbiini فقد حرم الله عليه الجنة، mana isaa ka jannataa rabbiin isarratti haram godhee jira, hin seenu jecha, isarra laguu godhee jira subhaanahu wa ta'ala, li'annahu waan rabbiin akkaan jaalatu nama biraatii kenne, waan rabbiin subhaanahu wa ta'ala inni akkaan rabbiin fedhu, ka rabbiin siyyuu saniif si uume nama biraatii kennite, namni akkasirra jiraatee akkasirra du'e, فمأواه النار، teessoon isaa jahannami, ibidda. Inumaa ibidda qofaa miti، خالدين فيها أبدا، zalaalam kee jiraata, keessaa hin bahuu. Rabbiin baallama seene. Rabbi ana isanillee zarii teennallee warra shirkirraa qulqullaa'u rabbi nu haa taasisu. Obboleewwan, gandi jannataa sun isarratti haraama. ومأواه النار، teessoon isaa, qubtiin isaa, manni isaa, galaayoon isaa inni qubatee kee qubatee firaasha kee xafanii fi inni keessatti hara fudhatu, hara fudhannaa isaan jirtu ibidda san keessatti qubtiin isaa achii jedha rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin qubtii teena bootaa fokkattuu akkasii rabbiin godhin. Obboloowwan, shirkirraa akka fagaannu barbaachisaa tahuun in mul'ata subhaanahu wa ta'ala. Qaamni keenya wama takka miskiina wamaa hin danda'u. Rabbiin ganda isaa ajaa'ibaa sanirratti laguu rabbiin godhini, ibidda teessoo rabbi subhaanahu wa ta'ala nuun godhini. Haa jabaannu. Wamaa lilzaalimiina min ansaar, warra zaalimtootaa ka lubbuu isaanii miidhe, Rabbi dhiisanii waan biraa gabbaruun lubbuu isaanii miidhan, dhakaa haa tahu, qabrii haa tahu, jinnii haa tahu, owliyaa haa tahuuti, wama fedhee haa tahu, lubbuu isaatuu gabbaruu, waan lubbuun feetu faana deemuu haa tahuuti, kun maraa wama jiraati. Kama Rabbi subhaanahu wa ta'aala Qur'aana dubbatu agartanii, warra sun warra lubbuu isaanii miidhe, namni isaanii tumsu hin jiru, namni isaanii gargaaru hin jiru, namni isaan bira dhaabatu guyyaa qiyaamaa yoga Rabbiin gara ibiddaa oofe hin jiru jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf obbolowwan, zulmiin itti mataan zulmii daangaan jecha bakka itti muummeen zulmii Rabbi waliin waan biraa gabbaruu ta irra guddoo hin jirtu jecha. Kanaaf Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam, alaa unabbi'ukum bi akbaril kabaa'ir, isaniin himu isanii himaa, qalbii na qabadha, na caqasaa, akka waan jedhee bareedan Rabbii caalamaa salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Ala unabbi'ukum, isaniin odeessu, isaniin himu, bi'akbaril kabaa'iri, cubbuurra ta itti mataa, ta itti guddoo, ta isii ol ta biraa hin jirre, cubbuu akkasii isanii himu nuu him ergamaa Rabbii? Akkam nun himne, hajaa itti qabnaa, beeynee waan san irraa gorraa, akka waan sahaabaa nabi Muhammad je'anii ridwaanullaahi alayhim ajma'iin, ishraaku billaahi, Rabbi waliin waan biraa gabbaruu je'an. Ishraaku billaahi, Rabbi waliin waan biraa gabbaruun daangaa irra guddoo, irra cubbuu, irra hamtuu badiiti. Wa uquuqul waalidayni, agartanii haadhaa abba jallatu, haadhaa abbatti agartanii isaanii dabu, isaanii jallatuun ba'da ishraaki billaahiin fide Rasuulli caalama alayhi salaatu wassalaam. Waa hoongaye, waa bade, badii dandammii hin qabne, namni Rabbi waliin waan biraa gabbaru waa bade, waa hoongaye, waa agartanii badii maraa olii seene, hoongee irraa hin milkoofne, hoongee deebi'ee irraa hin milkoofne, hoongaye namni haadha abbaa Rabbi isaa kennee itti jallate. Subhaanallah, akbarul kabaa'ir ishraaku billaahi wa uquuqul waalidayn. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam bootaa kanatti waan haadha abbaa ta'eef waan biraa dubbatuu hin barbaanne, munasabaa waan shirkii kana, waan zulmiin taate kanaaf insha Allahu hadiisa hanga fudhadhe. Baarakallahu fiikum. Kanaaf obbolowwan kiyya, Rabbiin waan shirkii gadi yoo fedhe Allahan namaa dhiisa. Yoo fedhe Rabbiin nama qaxxa'ee namarraa haga cubbuu san ibiddan nama gube keessaa nama baasa. Wahiin Rabbiin shafaa'aa nabiyyiitiin nagaya si baasa. Wahiin warra agartanii shaafi'itoota ka warra waa shaffa'u, warra saniin Rabbiin si shaffa'ee maanguddummaa sii dhaabatan. Yoo fedhe Rabbiin qixxee cubbuwan keessirraa gubee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duuba maayirraa gama jannata si dabarsa. Rabbiin warra ibidda gurraan dhagahu, ilaan arguu dhiisii gurraan dhagahu Rabbi nun taasisin. Kadhanne Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa, maqoowwan isaa cocolleen kadhanne, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra ibiddarraa nagaya bahu Rabbi nu haa taasisu. Obboleewwan kiyya, akkasuma zulmiin gosoowwan hedduu qabdi. Zulmii banii Aadam zolloman, kaa agartanii horii irraa fudhatan haa tahuuti, kaa irdii isaa balleessan haa tahuuti, takka wama garagaraatuu haa tahuuti, kun mara akkasiin laguu namuu ma'ruufan beeka. Horii agartanii yataamaa, ilmaa abbaa hin qabne, horii isaanii nyaatuu haa tahuuti, waayee garagaraa ka Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa dhoowwaa godhe mara namu kama walimaan beeynu. Irra hamaamtuun ammoo ijoollee yataamaa ta abbaa hin qabne horii isaanii nyaatuun waayee akkaan hamaamtuu ka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti dubbate. Rabbiin suuraa Nisaa'aa aayaa 10 irratti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka jedhu: Inna alladhiina ya'kuluuna amwaala al-yataamaa zulman innamaa ya'kuluuna fi buxuunihim naaraa wasayaslawna sa'iiraa. Akka jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa: jarreen warreen nyaatan horii yataamaa roorro'oon, zulmiin nyaatan, wanni isaan gan nyaatan sun garaa isaanitti ibiddaa jedha subhaanahu wa ta'aalaa. Aanan fakkaattu, aanan santi ibidda. Yoo foon taatee, dhihana garagaraa taatee, juusa dhugan, waan dhugan garagaraa taatellee, wan sun eega waan yataamaa zulmiin roorroon taate, nama ibidda gad dhugu. Nama ibidda gad liqimsu jee Allahan. Subhaanallah. San qofaa miti, adduunyarratti akkas taatee ibidda nyaata. Wasayaslawna sa'iiraa. Guyyaa boriillee roorroon sun bakka isaan geessitu ibidda agartanii sa'iir je'aniin, ka akkaan waa gubu, ibidda santi, ibidda san seenan, achitti maayii aanan je'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Wasayaslawna, gana seenuu jiraatan ibidda maqaan isii sa'iir je'aniin, walciyaadu billaah, ka nama diqqeessitu jecha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu haa tiksuuti. Warri asiin dura dabre bishaan hattaa warra yataamaa in wadda'ataniin wudu'ayyuu, hattaa sodaa warra Rabbiin iimaana kenneefi waa sodaatu, dhihana warra yataamaa nyaatuu dhiisii wama takkaayyuu wama isaaniitu in lagatan jecha. Laakiin ammoo yoo nama dunyaa san khaddamu, ilmaan san namni horii qabaatanii, horii isaanii loon haa ta'u, gaala haa ta'u, re'ee haa ta'uti, wama fedhee haa ta'uti, horii isaanii san khaddamee khidmaa saniin waan isaan malu nyaate, ka inni saamaa fi roorroo hin tahin, wamaan qabuu je'an. Haga qadrii lubbuu isaatii fi waan dafka fe'i keessaa fudhatuun wamaan qabduu je'an, nama horii isaanii khaddamu, ka horii isaanii san eeguuf jecha. Namni kun ka ammoo ijoolleen tun in guddatti, hegere yoo baaleegdee bakka geette horii kana sirraa fudhatti, horii kana jijjiiri, bakka itti qayyari, kaan maqaa kan keetti deddeeffadhu, kaan olii gadi oofi jecha kana taate, nama addunyaa irratti ibidda nyaatu, aakhirallee bakka inni itti maayuu anuleen ibidda. Subhaanallah. Yataamaa hin zolloman, hin miidhan, inumaa hin gargaaran. Namni yataamaa gargaaru, ijoollee abbaan qabne gargaaru, Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, anaaf warri yataamaa gargaaru haga qubni kun lamaan walitti dhihaatu guyyaa qiyaamaa ollummaa keessatti walti dhihaannaayi je'an, salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi, akka jedhe bareedaan Rabbii caalama. Kanaaf obboluuwwan kiyya, waayee agartanii zulmii je'an kun waayee hamaamtuu ka bor agartanii rakkoo guddoon nama geessitu. Kanaaf obboluuwwan kiyya, anaaf isanillee Rabbi nu haa tiksuuti, haa jabaannee haga dandeennu haa dhoowwannu, irraa haa dheennuti, irraa haa towbannu jechuu barbaade. Baarakallahu fiikum. Akkasuma hattaa waan biraa dhiisi, Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam, akka sahiihayni keessatti jiru, ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wasallam hattaa nama dureessaa yoo horii liqaa irraa fudhatan, yoo horii san hin deebisinii fi qabeenya qabaa jedhanii irraa tursiisuuf isa san miidhuuf zulmii je'amtii je'an bareedaan Rabbii caalamaa. Kanaaf obboloowwan kiyyaa, eegatu nu barbaachisa. Nama ganiyyii, nama horii qabuyyuu isa roorrisuu jechuun, dunyaa inni maslahaaf liqaa sii kenne san asoo deebisuu dandeettu duniyaa san hagaan deebisuufii dhabuun zulmii je'ee yaame Mustafaa sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma obboloowwan kiyyaa, namni muslimaa tokko yoo lafa takka, obruu haa tahuutii lafa manaa haa tahuutii, inni fuudhee sooginaa san sikse, haga diqqaa inni sikse san, inni miidhe san, guyyaa qiyaamaa dachii tana torbaan muranii morma kaayanii harkisi je'aniini kanaan qaxxa'an jecha nu himan bareedaan Rabbii caalamaa salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi, kama fi saxiix al-Bukhaariyyi: man akhadha min al-ardi shay'an bighayri haqqin khusifa bihi yawma al-qiyaamati ila 70 ardiin. Dachii torbaan gammuranii, nami dachii haqa namaa tokko diqqoo takka murate, dachii torbaan itti gammuranii guyyaa qiyaamaa agartanii saniin mokkoran je'an Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Akkanaafu obboloowwan, eegatuu nu barbaachisa. Waan zulmii jedhan karuma fedheen haa dhuftuuti, Rabbi nu haa tiksu anaaf isanilleen. وفي الحديث الآخر، حديث بركة أكا إرجما رب جاء: من أخذ من طريق المسلمين شبرا جاء يوم القيامة يحمله من سبع أرضين. Namni kunno agartanii karaa muslimaa, karaa moggaa lamaan ollaan jiru jidduu kanaa karaa islaamaatii dhiisan, namni karaa islaamaa dhiphisuuf taakuu takka karaa kana gad siqee karaa kanarraa waa murate, guyyaa qiyaamaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dachii torbaan kana muree itti fa'ee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan fatanaa je'an. Harkis je'anii, oof je'aniini, deemin je'aniini, maalti deemuu dandayaan dachii torbaan hagana geettu? Subhaanahu wa ta'aalaa, yaa Rabbii. Anaaf muslimtoota na dhageettuu fi warra Rabbi khayrii gurra isaanii khayrii dhageesse mara nama zulmii akkanarraa fagaatu Rabbi nu taasisuu Rabbii keenna gaafanna. Haa eeggannu obboloowwan kiyya, jazaakumullahu khayran. Akkasuma Rasuulli keenna bareedaan Rabbii caalamaa salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi akka je'an, akka sahiiha Bukhaaritti jiru, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala: thalathatun ana khasmuhum yawma alqiyaama, nama sadi guyyaa qiyaama anat isaan mugguuta jedhe Rasuulli caalamaa. Nama sadi namni isaan falmu ana jedhe guyyaa qiyaamaa. Namni sadeen sanirraa eenyu? Rajulun istajara ajiiran, nama nama tokko kireeffatee kiraa wahii dalagsiifate, fastawfaa minhu, ka ammoo nami sun waan san dalageefii irraa bahee, walam yucxiihi ajrahu, ka ammoo nama san ajrii isaa, ujuura isaa takkaa kuunnoo agartanii hujii isaa dafka isaa san kennin, ka waan san dhoowwate, guyyaa qiyaamaa ana isaan falma jedha Rasuulli Rabbi. Nama nama tokko zollome, nama tokko dalagsiifate, ji'a haa dalagsiifatu, torbaan haa tahu, guyyaa tokko haa tahu, saa'aa tokko haa tahu, daqiiqaa 30 haa tahu, daqiiqaa 5 haa tahuuti, waan kana naa qabadhu je'eeni waan san qabateefi inni falmee dunyaa san irraa dhoowwate, guyyaa qiyaamaa nama san ana falmaanii, namni isaan muggutu ka isaan karakkaru ana jedhe Rabbiin caalamaa subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf obboleewwan kiyya, dafki muslimaa, irreen muslimaa, humni muslimaa khaxara ajaa'ibaati. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu haa tiksu. Obboleewwani, eeggatuu nu barbaachisa haga dandeenyu. Akkasuma Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaami waan ajaa'ibaa ka zulmirraa yogga dubbatan salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi akka jedhan hadiisa keessatti: inna Allaha yu'adhibu alladhiina yu'adhibuuna annaasa fi dunya, rawaahu Muslim. Warri addunyaa irratti banii Aadam cadaabu hin qixaaxu, Rabbi guyyaa qiyaamaa subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin isaan cadaabaa, isaan qaxxa'a je'an. Keessattuu warri agartanii buulizii je'an, ka agartanii mootummaan jaaratee, ka gizee ummata namni tokko balleessaaf hidhamu, ka ummata kana wayaa irraa baaftee qixaaxa garagaraa isaan qaxxa'an. Subhaanallah, warri akkanaa kunilleen Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gana Rabbiin isa qaxxa'uu jiraata. Qixaata baniin Aadam kun hin qaxxa'in, nama hin qaxxaane, isa Rabbi subhaanahu wa ta'aala qaxxa'uu jiraata. Allahan Rabbi haa sodaatanii. Warreen agartanii harka keessan kee jiran, ka humna hin qabne, ka harka keessan kee jiran, akka namni kun ibiddaan hin qaxxaane, hidhaa hamaan hin qaxxaane, beelaan hin qaxxaane, rakkoo garagaraatiin hin qaxxaane, subhaanahu wa ta'aala beeki. Yoo ati jabaa taate, Rabbiin nama kana uumate sirra jabaadha, guyyaa jabaa si qaba Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Yoo rahmaan nama qabe ammoo baafanni hin jiru subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf obboleewwan muslimaa, baarakallahu fiikum, wanni zulmii je'an, roorroo je'an tokkoo lamaa miti obboleewwan kiyya. Warri agartan ilma fii qaxxa'u, warra ilma fii qaxxa'u, ka ilma fii rahmata hin qabneef, ka ilma fii kana yoo argu dallanu, dhaanu, hattaa yoo barsiisaa tahellee, barsiisaa mucallimaa tahellee haa tahuuti. Nama gari jira ka ijoollee qur'aana barsiisu, nama gari jira ka barmoota addunyaa kana barsiisu, ilmaanuma kana dhaanu, qaxxa'uu, dhibuu, rakkoo irra geessu, nama shayxanni waan akkanatti urgeessatti jira. Ilma namaa akkuma ati qaamiyan kee dhukkuffatu, qaamni ilma namaa kullan dhukkuffata. Qixaadni karama fedheen haa dhufuuti, makhluuqa qaxxa'uun waan gaarii miti. Gariin namaa shayxanni waan itti bareeche, haadha mana fi yeroo mara uleman gubbaa dhaabatu, dullumaan gubbaa dhaabatu, dhabanaasu, jecha hamaa jedhuuni qalbiin gubu, qaama sii gubu. Wanni kun mara calaamaa hamtu. Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam yogga agartanii ilmaan nama waa barsiisu, sahaabtichi tokkochi jira waan jedhe: an nama haga ergamaa Rabbii akhlaaqni isaa bareedaa, barmoota keessatti ajaa'ibaan agarre jedha, waan maraa keessatti haa ta'uuti. Takkaa nan arrabsine, nan dhoofne, nan xixne, allamanii naa laaffisee akkasiin rahmataan na barsiise jedhan. Laal, muallimni tamaarii haa ta'uuti, ka mana barmootaa haa ta'uuti, ka mana diinaa haa ta'uuti, yoo rahmata qabaat ilmaan tun maraa hin jaalatti. Ilma namaa kana yoo atin maasha Allah abboo atin dhiira agarte, gowwaa haa ta'uuti, doofaa haa ta'uuti, nama waa takka yoo hin beekne haa ta'uuti, maasha Allah atin dhiira abboo nama jaba, namni haraan kee jabaa yoo hin jiru yoo tetteeni. Mooraalii argatee waan dalagu san, waan baratu san irra jabaata deema jecha. Idan namni keenya hedduun namaa yoo waa barsiisu kan gowwaa mataa iitaa kun maal jedha. Tasfaayyuu kutateetii wama baratu kana tasfa qalbii irra cabxe qalbii isaa doomti jecha. Kanaaf kunuu zulmii jedhan, kunuu roorroo guddoo. Baarakallahu fiikum. Akkasuma nama tokko yoo Rabbiin alaafii si godhee nama shan irratti, qamalee gandaa haa ta'uuti, bakka biraatu haa ta'uuti, namarra alaafii tokko taate yoo nama sabsaaba qabdee fi nama gorsitu, kalimaa bareedduu, waan nama gammachiisa, waan qalbii namaa jaara, haa jabaannu khayrii kanarratti, isan ummata jajjabaa yoo jetteen, qalbii ummanni kun mooraalii godhataa dhufe jecha. Yoo ati ummata ati amrii isaa bara keessi kaa'e taatee ati inti jajjabeessite, Rabbiilleen jiruu hantee ka addunyaa sitti jabeesse Allahan. Jiruu hantee ka addunyaa mara sitti jabeesse Allahan. Yoo bakka mara namaa laafte, khayrii sii laafise Allahan. Zulmiin karaa maraafuu waan gaarii waan taane, ilmaan ifii haa ta'uuti, haadha manaa haa ta'uuti, nama ati irratti aangoo qabdu maraa haa ta'uuti, yoo ati miite atillee wani si eeggataa miidhaa akkasiiti. Namuu waan dalage galata galfamaa jedhan obboleewwan kiyya. Rabbi warra khayrii galata galfamu nu haa taasisuuti. Hedduu waan nuun agarru takkaa dhageenyu, ilmi Aadam kun haga walirra aangoo qabu wal miidha. Akkuma miidhaa addunyaa kana wal miidhan, addunyaa gubbatti illee miidhaan lafa namaa teetti. Nama wahitti aangoo wahii qaba. Nama hedduu gurmuu wahiillee ni qaba. Nama wahii roorrisuu barbaade katamaa keessa ka deemaa dhufu tokko laafaan wahii bishaan bakka laga bishaanii jiran deemee qurxummii wahii al oolatee kana gurguree ilmaan ifiitiin guddisaa qurxummii guddoo argate guyyaa tokko. Baatee katamaan dhufee namichaan zaalimaa kunin yoo qurxummii akkana arge kaani qurxummii tana itti gammadee in fudhadhaa jedhe. Namichaan kun, "Abboo, naa dhiisi, wanni kun ilmaan kiyyaan guddifadhaa," jennaan dhiitee irree irra qabaa, humna irra qabaa, warri gargaaraa, warri kaan, warri isa kalchu wahii isaanii isa gargaaru takka isa bira dhaabatu kan waahila warra zaalimaa kana daddarbanii dabraniin. Yoo namichaan qurxummii guddoo ta'an fuudhee inni deemeen, qurxummii duutuu san Rabbiin itti ajajee ciniinte quba guddaa kana jedhan. Subhaanallah. Yoggasiin ciniinte si wanni duutuu yoo akkamiin ciniinte jedhee yoo ollaan baasu, dhukkubbiin qaakkee kaate haakimii deeme. Mee nama na quba kan waan ciniinanii naa laal jedheeni abbaa haakimii doktora bira deemnaan, doktorri akkan laalee, "Dhibeen tun dhibee hamtuudha, yoo quba kana muran malee dawaan hin jiru," jennaan, hayya, hagasiin gamana dabartu quba kanarraa murjee quba guddaa kana qarxam irraa godhan. In bubbulee dhibeen tuun ganaa harka bal'aa kana seente. Xayyib, ammallee ciisuu jibbaannaan mustashfaa takka mana haakimii deeme, abboo bultii naa laala jennaan, "Dhibee hamtuudha, yoo harka kan asin muran malee maslahaan biraa hin jirtu," jennaan, abboo hagasii harma dabartu haganuma narraa mura qarxam irraa godhan shanaan gurbahan. Subhaanallah, qissaan tun qissa waaqicaa jirtu ta dhugaati. Namni kun ammallee bubbulee jennaan dhibeen tun adaawanni zulmii ta'anii deemu jira. Khiyaanaa inni nama miskiinaa humna hin qabne angoo timatee miidhu kana Rabbi irraa baasaa jira. Dhibeen tun harka agartanii dhundhummee tana seente jedhan. Eega sanii namni kun bultii ijibbaatee halkan hin rafu, guyyaan hin oolu dhukkubbiirra. Mana hakimii deemee naa laala jennaan, "A'aa, dhibeen hammaattee, dhibeen tun dhibee dhaabattuu miti, yoo arma sirraa muran malee gara deemtu hin qabdu," jennaan arma irraa muran, ciqilee kana irraa kaasan gurmuu. Subhaana wa ta'aala, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Amma dabree ammallee bubbullaan dhibeen tun adaamala zulmii namicha miidhan kana ilasaa rifuu isaa kana deemaa jira. Khalaas, ammallee bubbulee jennaan dhibeen tun gara gurmuu kana dabartee jennaan dhummee tana seente. Subhaanallah. Namicha haakimii kaan deemanii ammallee gaafate jennaan, "Abboo, dubbiin tun jabduudha, amma yoo maslahaan biraan jirtu harka sirraa muran malee," jennaan armatti irraa muran gurmuu kanatti. Irraa murraan namichaan amma haakimii kun waan jedheen, "Naman an qaamaan kee ciree fixe, gaafa duraa quba sirraa mure, guyyaa itti aanu ganaa sirraa mure, guyyaa itti aanu gurmus arma sirraa mure, ciqilee kan sirraa mure, gaafa kan gurmus sirraa mure, amma onnee seennaan jiruun si nafne du'uu malee." Rakkoo tana eessaa dhufteeni je'ee gaafate je'an. Jennaan wallaahi nama tokko qurxummii wahii gurguratu, qurxummii san khalaasi humnaan irraa fudhadhee, qurxummii san duuba duutuu an gurmurra kaasee guddoo jennaan gurmuu san quba guddaa kan na ciniintee, dhibeen akkasumaan deemtee. Abboo, waan gootu ati jiruun nan ta'e gara du'aati jiruun qabdu, nama san barbaadii awfii gaafadhu, Rabbi naa kadhu jedhiini je'an. Mee qalbii na qabadhaa, baarakallahu fiikum. Waan ajaa'ibaa hikma isanii himaati. Rabbiin anaaf isanillee namatti gorfamu Rabbi nu haa taa'e subhaanahu wa ta'aala. Namni sun nama kaan barbaadee barbaadee, nama duraan guddaa hagana gayu, gabbaa bareedaa, yoo laalan nama ajaa'ibaa fakkaatu kana dhibeen tun nyaatee nyaatee, yaaddayee yaaddayee, namni kun goggogee goggogee goggoge. Zulmiin tun waan ajaa'ibaa goote, subhaanallah. Rabbi nu haa tiksu, cibaadallah. Nama kaan haga barbaadu itti bahe, wali bahan, wal argan jennaan, nama na beektaa jennaan, an sin beeku jeen. Akkam na wallaalta? Nama gaafa tokko qurxummii humnaan sirraa fudhate gabayaa keessatti hin beektu jeen. Har'a namni sun nama gabbaa hagana gayu, nama bareedaa gabbaa hagana gayu, nama du'aa nama kana dhumate kana jennaan, wallahi an nama sani haga qaama kiyya ciran ciran, amma bakka ajaa'ibaa kana jira. Abboo, obboleessi kiyya sii kaffalallee awfii naa godhiitii Rabbi naa kadhadhu jennaan, mee dura waa si gaafadha, namni sun suma jeen? Ee, anaa jeen. Namni kun nama rahmata qabu, imimmaan dhab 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 godhe booyee, maa boottaa jeen. An waa jedhee jeen, nama amma zolloman kana ka qurxummii humnaan irraa fudhatan kanatti ana guyyaa san Rabbiin waa jedhee jedhe. Maal jetteen jeen. Yaa Rabbi, namni kun humna qabu natti himate, an humna biraa hin qabu. Rabbii qabeenni fi agar jabeenni ka isaa taate, nama kana sit irra jabaa, yaa Rabbi naa qabii je'ee Rabbii kiyya kaayadhe jedhe. Kanaaf namichaan kuulleen imimmaan gadhisee dhab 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 jedhe. Rabbii jabaa itti na himatte kanatti qabaa jabaa kana na qabe, obboleessa kiyya Rabbi naa kadhuu je'een. Rabbi kadhatee fi yaa Rabbi dhibee kana irraa dhaab jedhee, akkasiin Rabbiin dhibee kaan nama kana irraa dhaabe, Rabbiin fayyise. Namni sun waan je'u je'an, karaa kee deemee, gabayaa kee deemee, bakka walgeettii ummataa dhufee, harka wayaa irraa fudhatee, namni guyyaa tokko kunoo na agarta, akkan jiru na agartan, deebitanii naman zollominaa, naman miidhinaa jechaa deema je'an. Kanaan da'waa godhaa deema je'an. Kanaan nama gorsaa deema je'an. Kanaaf roorroon waan ajaa'ibaati. Kanaaf Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam Mucaadh ibnu Jabal radiyallahu anhu wa ardaah, yajcalu Allahu al-firdawsa al-a'laa ma'wah. Jaabiri edaa saxaabticha kanaan ergamaan Rabbii yogga Yamaniin ergu waa itti dhaamate. Yaa agartanii Mucaadhii kiyya, ummata ani si erga biyya Yaman qubatan kana, ummata kana tawxiidatti geessi. Waa hedduu itti dhaamee, san keessaa munaasaban bootaa kana, ittaqi da'wata almadluum, dheedhu sii dhaama.